Atii sin hafin, isinii sin hafinaa, nutii sin hafnuu isiniin jenna. Baankii Raammis. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hawaasa koo, hawaasa gaarii, ulamaarraa jalqabee hayyootaan, manguddoo biyyaatiin, dargaggootaan, shamarraniin, dhiiraa fi dubartiin, abbootiin qabeenyaa, qotee bulaan, guutumatti hawaasni keenya dhaabbanni keessan ka isin akkaan jaallattan, dhaabbanni isin gad dhaabdan, Baankiin Raammis ta isiniif humna tahuuf deemtu, ta isin ammoo humna tahuuf qabdaniif guyyaan fuuldura keenya jiru kun Shawwaalli 29, April 27, Maaziyaa 19, guyyaa kiyya na biraa hin hafinaa isiniin jetti. Baankiin Raammis afeerrii isinii gootee jirti. Aniis hin hafu, atiis hin hafin, isiniis hin hafinaa, nutiis hin hafnuu isiniin jenna. Ulamaa'iin, hayyoonni, barattoonni, barsiisonni, qaamni hawaasaa guutumatti kan nuti qabnu dhaabbata kanaaf humna tahaatii dhaabbanni kun humna isinii haa ta'u guyyaa Baankii Raammis guyyaa kiyya na bira dhaabbadhaa Baankiin Raammis isiniin jetti. Ergaa Baankii Raammis isinitti dabarsine nu hundinuu hin hafnu adaraa nurraa hin hafinaa isiniin jenna. Guyyaan fuuldura keenyaa wal qunnamtiin teenya dirree Imaamu Ahmadii isiniin jenna. Achitti ijaan wal agarra. Raammis maal akka ta'e isin maal akka taatanii isin garra. Raammisilleen maal akka ta'e achitti waliin agarra isiniin jenna. Galatoomaa. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.